بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. يا أبلي كيا وفي سني في الله صدى ربي دامة، صدى ربي يرو تكان نرى أكم فارين. رسول ربي صلى الله عليه وسلم صدى صحابة دامني جرا. رسول ربي صلى الله عليه وسلم كيرو هندا إسايادا أكوان أما نكيس جرانيت يرو سلان نكيادا صلوا كما رأيتموني أصلي نونجدا كيرو طوافنو يادا كيرو زكابا فنو يادا رسول ربي صلى الله عليه وسلم كيرو أذكار ذكري قونو رسول ربي يادا نجاها رحمن نسان الرت هاجرات رسول ربي جالتشو قمنا جال ديمو قمنا يو رسول ربي جال ديمن نجاهنا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. دليت أن اللي ربي كان نو أرارمه صلاة سلام رسول الرت هابوهنو نمني تكتي صلاة سلام رسول الرت بوسه كدان أرغتا يا إخوتي في الله. كان في جتة ربي قرآن تدبته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. كناف إخوتي في الله، ربي كنا نجاه رحمة رسوله في رتهابوس. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين، اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اجز عنا محمدا خير ما جزيت نبيا عن أمته. اللهم لا تحرمنا رؤيته واتباع سنته ونصرة دعوته. أورضنا حوده واسقنا من يده ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم إذا أردت بعبادك فتنة فخذنا إليك غير مفتونين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك اللهم حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم ارض عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أبلي وانت يعني خطباتنا هاغانا قرأيف دبين ندر جرتي مي رسول ربي كان هاجالنو نما جايبا ربي كان نويرج صلى الله عليه وسلم. رسول ربي كغرتني جدو عدوي لماني ولدتي بوهرسي. Ka walitti araarse. Rasuula Rabbii ka gurraachaa fi diimaa qaama tokko godhee wal jaalachiise. Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam ka dureessaa fi hiyyeessa obboleessa godhe. Laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah. Rasuula akkanaa kana Rabbiin nurraa fudhate, nuti ammoo isaan arguu dhabne. Alaa kulli haal, sunnaa isaanii jala yoo deemne, insha Allahu ta'ala Rabbiin keenya guyyaa qiyaamaa nu argisiisuu abdii qabna. Yaa obboleewwan kiyya, musiibaan guddoon ummata islaamaa irra dabarte ta du'a rasuula Rabbii caalte hin jirtu. Musiibaa hundaa yoo yaadatan, abbaan fedhellee ibalullee du'ee, ibalullee du'ee yoo jennee dubbannu, musiibaan rasuula Rabbii caaltu tanurra dabarte hin jirtu. Ummanni islaamaa Nabi Muhammadin dhabdee jirti. Muhammad ibn Abdullah alayhi salawaatullah. Ee wallah, musiibaan hundinuu laaftuudha. Maal jedhe nam tokko, Abul Jawzaa jedhaniini, ummanni Madiinaa nam tokko yoo musiibaa wahii itti galte dhufee salaama isa godhee, "Yaa gabricha Rabbii, Rabbii kee sodaadhu, rasuula Rabbiitti hidhadhu," jedhaan. Kanatuyyuu gartee nu dura dabre. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka gartanii muynillee isaanii bootte, rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam bara muynillee hin bootte rasuulaaf. Mee takkaa seenaa isaanii irraa yoo xiqqo ka dubbannu taate, gaaf tokko rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ajalli isaanii dhiyaatu karaa hedduun sahabaatti beeksisanii jiran. Mawlaa isaanii gaaf tokko kaasanii maal jedhaniin? "Yaa namana, Rabbiin guddaan istighfaara deebi'inaan jedhe." Yookaan ammoo riwaayaa biraatti mawlaa isaaniitiin maal jedhan? "Yaa namana, warra baqii kanaa dhaqiitii istighfaara kadhadhu Rabbiin naan jedhe, mee na wajji deemi," jedhaniini. Rasuulli Rabbii qabrii Baqicii dhaqanii, "Assalaamu alaykum yaa ahlal qubuuri," jedhaniin. "Yaa warra qabriitiyoo, nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu." Du'aa'ii kadhatanii fi achi as deebi'an. Wayita achi as deebi'an, Baqii irraa rasuulli Rabbii fayyaa dhabuu jalqaban. Aishaa jaartii isaanii irratti ol seenanii, yeroo isaan irratti ol seenan Aishaa mataatu bawwaafata. Maal jetti Aishaan dhageette? "Waa ra'asaahu, yaa mataa kiyya, akkam na dhukkubda, yaa mataa kiyya," jetti Aishaan teettee. Maal jedhaniin duuba rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam? "Bal ana wallahi yaa Aishatu waa ra'asaahu." "Wallahi anallee mataan akka malee na dhukkuba, aa mataa kiyya, aa mataa kiyya," jedhan rasuulli Rabbii. Isii tabsiisuudhaaf jedhan rasuulli. Maal jedhaniin duuba? "Yaa Aisha, maaluma qaba odoo na dura duutee sirra salaate? Odoo na dura duutee sirratti salaatee si kafanee si qabre, maaluma natti qaba?" jedhaniin rasuulli. Allahu akbar! Maal jetteen duuba Aishaallee rasuula Rabbiitti qoostee itti taphattee? "Yaa rasuula Rabbii," Aishaan bara dhibee kanaan rasuula Rabbii du'anii hin beeytu. Dhibeen isaan dhibaman kun ka ajala isaanii tahuu hin beeytu bara. Allahu akbar! "Yaa rasuula Rabbii, odoo an du'ee barati. Beerran tee fudhattee silaa mana kiyya galtee achirratti gartanii raahaa gootaa jetteen baraa itti taphatti walitti qoosanii. Dhibeen kun rasuulli rabbii garuu isii beeksisaa jiran akka gartanii akhiraa biraa deemaa jiran isiin hin beeyne itti qooste. Duuba rasuulli rabbii seeqatanii achi booda dhibeen rasuula rabbiitti ni jabaate. Dubartii isaanii irra deemanii guyyaa boruu ani eenyuun bira gala, guyyaa boruu qaxaroon ta'een nuti jedhanii hayyama gaafatanii hundi isaaniitu Aishaa bira gali yaa rasuula rabbii jedhanii hayyama godhanii fi erga kanaa dhibeen itti jajjabaatee guyyaa 13 yookaan 14 akka malee rasuula rabbiitti dhibeen jajjabaatee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal jedha rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam? Rabbiin keenya as dura nabiyyoota duraaniillee yeroo ajjeesu jiruu duniyaatii fi jiruu aakhiraa addaan filachiisa. Akkana jedhaniitiniin itti dubbatan. Achirratti Aishaan beeytee duuba maarree rasuuli rabbii nun filatu jechuun gartanii dubbiin isii gale. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya seenaan seenaa ajaa'ibaati. Rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam gara rabbii isaanii dhaquu hawwanii jiran. Gaafa gartanii dhibaman san Abii Bakrii fi Abbaasiin irra dhufanii isaanii taa'an. Ummata Ansaaraa ka booyan Abuu Bakrii fi Abbaas Ansaara taa'anii booyan irra dhufanii maal jedheen Abuu Bakri? Maaliif boottan yaa jamaa Ansaaraa jennaan? Deebii maal deebisaniif? Rasuulli Rabbii nurraa dhibamee jira. Teessuma Rasuulli Rabbii nu keessa taa'u yaadannee akkatti Rasuula Rabbii dhabne kanaaf boonna jedhaniin. Achirraa Rasuulli Rabbii irratti ol seenee Abii Bakri dubbii kana itti himee jennaan Rasuulli Rabbii mataa hidhatanii gadi bayaniit. Aliyyii fi Fadliin ceekuu qabatanii haala luyti isaanii lafarra harkifamtuun dhaabatanii hin dandayanii akkaan dhukkubaa. Minbara gubbaa ol koranii achirratti duuba sahaabaa itti dhaammatan. Minbara ol koraniit ummanni ni ilaala rasuula rabbii, rasuulillee ni ilaala. Ummanni akka malee booyanii subhaanallah baraa mukatti hirkatanii muka minbaraatti hirkatanii dhaabatanii rasuuli rabbii. Hattaa minbarri illee rasuula rabbiitii booya. Maal jedhan rasuulli? Yaa ayyuhannaasu, yaa ummata hoo, namni an as dura isa rukute yoo jiraate, namni an addunyaa isaa fudhadhe yoo jiraate, kunoo duniyaan tiyyallee haa fudhatu. Namni an qaama isaa rukute, kunoo qaamni kiyya kana haa narraa baafatu qisaasa jedhanii ol koranii rasuula rabbii minbaratti dubbatan. Guyyaa dirhamni hin jirre, guyyaa maallaqaan of hin binne san mee qisaasa narraa baafadha asumarratti jedhanii rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam. Duuba jidduu kana Ukaashaa ibn Mihsan namni jedhamu nama keessa ol ka'ee dhaabbatee yaa rasuula rabbii erga gartanii qissaa walirraa baafadhaa dubbattan ani qissaa sirraa baafachuu hedaa maal jetta yaa rasuula rabbii jedheen. Gaafa duula badrii saffaa wal qixxeeffadhaa gaafa jettanii saffaa keessa deemtanii saffaa sirreessitan An saffaa keessa achi bahee dhaabadha. Ulee teessaniin kalee keessa na waraantanii na dhukkubsitanii. Qisaasa isinirraa baafachuu heda jedheen. Na dhukkubsitanii yaa rasuula gaafa san qissaa isinirraa baafadha. Inni jennaan Ali ibn Abi Xaalib lafaa ol utaalee bakka rasuula rabbii narraa baafadhu ani fidaa rasuula rabbii tahaa jedheen. Akkamitti fidaa rasuula hin taane ree Ali ibn Abi Xaalib? Duuba innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. فقال صلى الله عليه وسلم maal jedhanii rasuulli dhageettanii yaa Aliyyoo dhiisii nama kana dhiisii haanarraa baafatu ulee gaafa badriitti ani isaan waraanillee naa fidaa jedhanii rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam ulee sanillee ni fidan. Cukaashaa ibn Mixsan saffaa keessa dhaabbatee ulee gaafa rasuulli rabbii badritti isaan waraanan sanillee ummata irraa fuudhee gara rasuula rabbii qajeele. Rasuulli minbara gubbaa dhaabbatanii ummanni masgida keessa taa'ee booya. Wallaahi dubbii ajabaati yaa ikhwatii fillaah. Dubbiin jajjabaa bara sahaabaa rasuula irratti illee jajjaba. Rasuulli rabbi harkaa dhibaman kana waliin sahaabaan rasuulaa dhufee rasuula rabbii irraa isaanii ta isaaniitiifuu dhibameetiin minbara gubbaa dhaabbateetiin hin jedhu qissaa irraa baafadha jedha. Ee wallaahi dubbii ajabaati hundi namaa wal keessa garagalee booyaa. Cukaashaan dubbii ajaa'ibaatiif deemaa duuba. Kanaaf wayita minbara bira gahe ulee ni darbe. Ukaashaan ulee darbee qaama rasuula rabbii ufitti qabate fuula ufii qaama isaaniitti rige. Insha Allah yeroo biraatti isinii geessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.